Akkam jirtu dhaggeeffattoota shaalloo Oromoo hundi keessan share, like, comment, subscribe gochuu hin dagatinaa. Sagantaa kana yeroo yeroodhaan fooyyessaa deemaa jira. Share, like, comment, subscribe gochuun keessan immoo kana caalaa jabeessee akka hojjedhuu fi sagantaa biraallee akka dabaluu na taasisa waan ta'eef share, like, comment, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Ani shaalloo Oromooti. YouTube irratti viidiyoon kee akka si daawwatamu ni barbaadda. YouTube irratti akkaataa itti viidiyoon kee itti si daawwatamu keessaa tokko murteessan thumbnailidha. Har'a waa'ee thumbnailii isin barsiisa. Thumbnailii mala gabaabaadhaan jechuudha. Osoo Photoshoppii hin barbaadin, osoo Canva hin barbaadin, CapCut'dhaan akkamitti akka hojjechuu dandeenyu isin barsiisa. Keessumattuu namoonni moobaayilii xixiqqaa qabdanii fi meemorii isaa xiqqaa ta'e qabdan CapCut qofa gadi buufachuudhaan osoo appilikeeshinii biraa irratti gadi buuftanii uf jalaa hin guutin CapCut qofaan edit illee gootanii thumbnail illee ittiin hojjechuu dandeettu jechuudha. Thumbnailiin daawwatamuu viidiyoo tokkoo keessatti baay'ee murteessaadha. Thumbnail jechuun uwwisa viidiyoo gara fuulduraa jechuudha. Kanaafuu kana akkamitti akka hojjetamu jala gadi bu'ee isinitti agarsiisa. Isin immoo haga dhumaatti subscribe, share, like gochuun dhageeffatuu hin dagatinaa. Yoo kana gootan dursa CapCut keessan Play Store irraa buusaa install godhaatiniin na wajjiin hordofaa deemaa. Amma gadi bu'een isin agarsiisa. Okay, na waliin deemaa akkamitti akka hojjennu tokko tokkodhaan step isinitti agarsiisaa jira waan ta'eef moobaayilii keessan banachuu hin dagatinaa. Yoo shaakaluudhaaf jechuudha moobaayilii keessan banadhaa. Yoo viidiyoon kasin jala jarjaru taate gara duubatti deebisaa shaakalaa. Kanaaf salphumatti isinitti agarsiisa waan ta'eef baay'ee waan namatti ulfaatu miti, baay'ee salphaadha jechuudha. Photo editor jennaa jechuudha. Jalqaba as dhufna jechuudha. Photo editorii tana bira dhufna. Photo editorii tanarraa ishee kana jechuudha. Gara biraatiin hin seennu jechuudha. Photo editor bakka jettaan seena thumbnail hojjechuudhaaf sirriitti qabadhaa. Bakka photo editor jettanaan thumbnail hojjechuudhaaf seenna waan ta'eef sirriitti qabadhaa. Amma photo editor tattana yoo gattuqe garamitti nageessiti, gara gaalaariitti nageessiti. Gaalaarii keessatti immoo maal qopheeffadhee jira? Waan thumbnailiif naa ta'u jechuudha. Googilii keessaa buufadhee qopheeffadhee jira. Kallattimaan eenyuun gattuqaa? Photo editorii gattuqaa jechuudha. Eega photo editorii gattuqeen boodatti immoo garsiifadhee ilaalaa. Kunoo ishee kana jechuun kana qopheeffadhee isin immoo ka barbaadan qopheeffachuu dandeettanii qopheeffadheen jira itti deebisee fidaa jechuudha. Moobaayiliin kee xiqqoo siin laafa naa fidee jira jechuudha. Saayizii isaa ilaala. Meebii saayiziin isaa reeshoon yuutuubiin beekta waan ta'eef reeshoon yuutuubii meeqaa? Kunoo jala kanas butuu dandeettan jechuudha. Reeshoo barbaadan 16 reeshoo yuutuubiiti. Reeshoo yuutuubiitiin jira. Durumaayyuu reeshoo isaatiin waan jiruuf rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Amma bifa kana xiqqoosii jijjiirachuu barbaade waan ta'eef eessa jala dhufaa? Asin akka barbaadde jijjiiruu dandeettanii filtarii jala dhufadhee jijjiiradha jechuudha. Filtarii jala dhufee eessa dhufu godhaa? As dhufee jechuudha. Filtarii jala dhufee fakkeenyaaf maal godhachuu barbaade as keessaa jechuudha. Mee tokko laalee fudhadhaa. Ishee kana osoo fudhee natti tolaan. Ishee kana osoo fudhee natti tola jechuudha. Ishee kana jechuudha. Yoo barbaade ishee kanallee gochuu dandeettan isinii. Ani immoo ishee kanas gochuu hin dandeessu. Ani immoo kamtu natti tolee ishee kana keessaa? Ishee kana natti tolee jechuudha. Ishee kana natti tolee. Kanaaf ishee kana fudhaa jechuudha. Kanaaf amma eega akkana godheen boodatti footoo biraa itti dabalaa jechuudha. Footoo biraa itti dabaluudhaaf add footoo ta'etti kunuun as ilaala. Add footoo ta'etti tana gattuqaa. Kanaafuu isii itti gattuqaa jechuudha. Add footoo jedhaanii. Anama suura makiyya barbaade waan ta'eedhaa fi suuraa kiyya garas itti geessaa. Amma suuraa kiyya baakgiraawundii wajjin naa fide waan ta'eef baakgiraawundii irraa kaasuu qabaa. Baakgiraawundii irraa kaasuu qabaa. Baakgiraawundii irraa kaasuudhaaf immoo cut out ta'ettan jechuudha. Ishee kana cut out ishee kana gadi qabaa. Cut outiin booda immoo maal godhaanii akkana jalaalti kunoo auto select ta'ettu jechuudha. Auto select ta'ettu gattuqaa.
amma irraa naa kaasee waan ta'eef dhufe tiik godha jechuudha. Tiik godha. Amma laal irraa naa kaasaa jira jechuudha. AI fayyadamee irraa naa kaasaa. Kunoo naa kaasee jira. Amma suuraa kiyya kanaan booda suuraa kiyya adjust godha jechuudha. Suuraa kiyya calliseetu adjust godha. Ishee kana harkumaa oli siisitu. Laayinii kana ilaaltanii harkaa oli siisitu. Amma cinaa kanatti qabadheen jira. Best godha jechuudha. Kanaafuu akkana godha. Amma immoo maal godhaa barreeffama itti barreessaa jechuudha. Barreeffama barreessaa jechuudha. Barreeffama barreessuuf eessa dhufaa? Barreeffama barreessuu fi isee kana jala dhufa kunoo. Teekist kana jala dhufaa jechuudha. Teekist kana gadi tuqaa. Teekist kana gadi naannaa bayaa waan ta'eef barreeffama kiyya barreessaa jechuudha. Kunoo teekist kan jedhu gadi tuqeera. Amma mata duree isaa taamneelichaa fi taamneel jedhanii taambineel jedhanii taambineel jedhee barreessee jira. Taambineel jedhee barreesseera. Amma barreeffama immoo istaayilii isaa sirreeffadha jechuudha. Istaayilii isaa sirreeffadha. Istaayilii barreeffama kiyyaa jechuudha. Fakkeenya istaayilii sirreeffachuuf eessa dhufaa? As dhufa jechuudha. Istaayiliin kunoo ishee kana jechuudha. Istaayil kan iseedha. Ishee filadha. Ishee filadhee ishee gattuqaa. Ishee gattuqunaa baastee jechuudha. Achirraa halluun kun kam naa hoyya ka jedhu dursee laallachuu qaba. Fakkeenyaaf amma halluun kun osoo magariisa naa hoyya jedhee ishee kana gadi qabee kuma as keessaa magariisa akkana taatii hin filadhaa. Sanaan booda immoo fiil istirookiidha. Achiin booda immoo istirookii tuqaa. Istirookii godhee jechuudha. Istirookii kiyya kunootii ishee kana istirookiin jechuudha. Ishee kana kanaaf istirookii maal godhaa gadi qabaa. Halluun istirookii ta'uu qabu kam inni yoo jedhee fakkeenyaaf amma diimaan osoo ta'ee diimaa naa ta'ee jira jechuudha. Amma istirookii diimaa godhee jira. Achiin booda amma baakgiraawundiin kanuma naa ta'u jedhee jiran barbaadne waan ta'eedhaaf achiin booda maal shaadoo gochuu hin danda'a. Shaadoo bakkee jiru sitti agarsiisa. Kunootii shaadoon isa kana shaadoo kana gadi qabaachuudha. Shaadoo gochuudhaaf kanaaf shaadoo gadi qabee jira. Shaadoo kiyya immoo maaliidhaan haa godhu? Mee adiidhaan haa godhu. Shaadoo kiyya garuu adiillee itti dhiyaata. Adiimaan haa godhu. Adiidha yoo godhe shaadoon kiyya kana fakkaata. Kanaafuu taambineel ka jedhu barreessee jira. Godhee kanaan booda hin diqqeessa. Kun amma bakkee isaa xiqqoosi saayizii isaa na jalaa guddatee bakkee naan gahu waan ta'eedhaaf akkas godhee harkuma kiyyaa sirreessa. Taambineel jedhee xiqqoosi as fidee taambineel jedhee akkasitti adjasti godhe harka kiyyaan jechuudha. Kanaan boodatti immoo ammallee barreeffama deebi'a. Barreeffama fidne waan ta'eef ammas barreeffama kiyya deebi'a. Ammas hin fidaa. Akkuma reefiitti barreeffamni waan ta'eedhaaf yeroo kiyya akkana jalaa fidnee fi baay kan barreessaa jechuudha. Ammasitti baay ka jettuun barreessaa. Saniin boodatti ishee kana baay ta'ettana iddoo kana fidaa jala bakkee sirreeffadha. Adjasti godha bakkeessi. Saniin booda ishee kana immoo dhufeeti istaayil ka jettu reef sibitti agarsiiseera. Istaayil ka jettu asii istaayilii kana gadi tuqa jechuudha. Istaayilii kana gadi tuqa. Istaayilii eeggattu tuqeen booda istaayilii kamiin naa ta'u ka jedhu amma fiilii karaa halluu kamiin naa ta'u ka jedhu kun ishee kana jalqaba halluu kamiin naa ta'u ka jedhu asii sirreessa jechuudha. Ishee kana irraa kanaafuu ishee irra kaadheeti halluu fakkeenyaaf amma diiman naa ta'u kummee diimadhaan naa ta'u akkas godheera. Saniin booda ammallee maal godhaa istirookii jechuudha. Istirookii gochuun ishee kana ishee san gadi qabaa jechuudha. Istirookii gadi qabaa. Saniin booda immoo halluu kamiin naa ta'u mee halluu cuquliisan naa ta'u halluu cuquliisan naa ta'u istirookiin kee jechuudha. Halluu cuquliisan naa godhe baakgiraawundiin isaa immoo shaadoo filadhaa. Shaadoon isii kana jechuudha. Shaadoo kiyya filadhee jira. Shaadoo kiyya immoo gadi qabachuudha. Shaadoo kiyya gadi qabee immoo yoo barbaade amma halluu shaadoo kiyya kanaan haa godhu jechuudha. Godheera. Halluu barbaadan filachuu dandeessan. Amma yeroodhaaf kana godhee malee kana godhee jira. Shaadoo kana godheen boodatti amma kaapkaat kan jettu jecha kaapkaat jedhu barreessaa. Amma akkas godhee jecha kaapkaat jettu barreessa jechuudha.
Cap cat ka jettu barreessee jalatti gabbuufadhaa asitti fidaa CapCut ka jettu as kaa'adhee jira. Ammallee akkuma reefitti jechuudha. Eessa deema? Istaayilii bira dhaqa jechuudha. Kunooti istaayilii san gadi qabaa. Istaayilii san gadi qabeen boodatti waan sirreessaa jechuudha. Istaayilii gadi qabadheen jira. Naa baasee jira. Eega istaayilii qabee booda dura kalarii naa ta'uu qabu jechuudha. Kalarii naa ta'uu qabu filadhaa. Istaayiliin kiyyamee amma kanaan naa ta'u wal fakkaata waan ta'eef istaayilii kanaan naa ta'u CapCut kan jennuun jechuudha. Kanaan naa ta'u saniin booda immoo maal deemaa? Istirookii bira deemaa jechuudha. Istirookii irra deddeebi'ee akkasii galuuf isin mul'isaara. Istirookiin ishee kanaa kanaafuu istirookii banaa jechuudha. Istirookii kiyya banadhee halluu kamiin naa ta'u? Halluu diimaa haa ta'u istirookii kiyya halluu diimaadhaan godhee jira. Kanaan boodatti immoo deemee maal dhufaa? Shaadoon kunootii shaadoo gadi qabaachuudha. Shaadoo gadi qabee jira. Shaadoo gadi qabeen booda immoo halluun kiyyamee gara alaa kun maaliin naa ta'uudha? Kanaafuu halluun kiyya kanaan naa ta'u shaadoo kiyya gadi qabadhee jira waan ta'eedhaaf kana godhee jira. Amma saniin booda irraayit godhaa. Kana naa fakkaatee jira jechuudha taambineeliin kiyya. Amma immoo mallattoo asittillee jechuudha akkuma reefii isinitti hime as dhufeeti ad footoo ka jedhu jechuudha isinitti agarsiisa. Ad footoo ka jedhu kun jala kana jirti isii kana gadi qaba. Ad footoo ka jettu gadi qaba. Ad footoo eegaleen booda ishee kana galchaa. Amma kana jechuudha. Amma kun baakgiraawundii jira waan ta'eef baakgiraawundii kana irraa rimuuf gochuu qaba. Baakgiraawundii irraa rimuuf gochuudhaaf maal godhaa? Baakgiraawundii kana asii rimuuf gochuudhaaf ishee kana jechuun cut out ta'ettona gadi qaba jechuudha. Ishee wadi qabe immoo auto ka jettonaan gadi qaba. Auto kana gadi qabe ilaala akkas irraa naa kat godhaa jira. Saniin booda maal godhaa jechuudha. Yooti godhe immoo ofumaan naas ilaala. Amma naa sirreessee jira. Kanaan booda saayizii isaa ol qixxeeffadha jechuudha. Akka bakka duwwaatti naa galutti hin xiqqeessaa. Kanaan booda fidee bakka xinguwaa sanatti akka kunooti bifa kanaan qopheessee jira jechuudha. Kanaafuu taambineelii kiyya taambineelii bareeda jechuudha. Maal jedhaa? Taambineel baay CapCutidha. Mallattoo CapCutiin qabaa nama qopheessee hin qabaa homaa ifaadha jechuudha. Kanaafuu kana gad deebi'ee maal godhaa? Ekspoort godhaa jechuudha. Ekspoort kan godhu as dhufaa. Kun mallattoo ekspoort jettuun hin jirti. Ishee san gadi qabee saniin booda ekspoort godhee saniin boodatti itti fayyadamaa jechuudha. Kunoo ekspoort naa godhaa akkuma argaa jirtanitti dan jedhaani. Naayis baay'ee bareeda kan ta'e jechuudha. CapCutiidhaan hojjedhee jira jechuudha. Odoo Photoshooppii hin barbaadiniin osoo Canva hin dhaqini kallattimatti CapCutiimaan hojjedheera. Galatoomaa ulfaadhaa.